seetanatu edama, seetanatu nama tokkooni yoo dhuftee sirbite, yoo dhuftee waan hojjennu hojjette, yoo nama ajjeefte, yoo nama balleessite bashannantee jiraatta jennaan. Gara waan sanaa dhaqe namichi gaafa ni dhaqee mana daansii dhaqee sirbee xuuxee waan biyya lafaa hojjechuutti ka'u gammachuun dhibe. Maalii kan nu walii galle hoo hin gammaddaa hin bashannantaa jettanii na fiddanii attamee naanii inni mastaa waaqayyaadhaa. Warri waan qajeelaadhaaf gatii kaffalan hin lalisu. Akka maali? Akka muka bishaan qarqara jiru yeroo hundumaa baalli isaa gogee narcaanee isaan har'a garuu sagalee waaqayyoo kanarra dhaabadheen gatii qajeelummaa isinitti argisiisa. Tole nagaan Waaqayyoo Abbaa, nagaan Waaqayyoo Ilmaa, nagaan Waaqayyoo Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyoo tokko hunduma keessaniif baay'atu. Akkam jirtu? Kabajamoo fi jaallatamoo saba Waaqayyoo guutummaa addunyaa kanarra jirtanii daawwattoonni Kiristiyaan Miidiyaa hundumti keessan akkam jirtu? Gooftaan inni nagaa keenya baay'isee biyya lafaa kanarra jiraannee gaarummaa isaa akka himnuuf dhugaa sagalee isaa immoo akka walitti lallabnuuf balbala banamaa kana inni nuu kennee Waaqayyo Gooftaan maccaa maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u, egaa carraa kana argadhee karaa Kiristiyaan Miidiyaatiin dhugaa sagalee Waaqayyoo keessa koo jiru dubbachuudhaaf carraa kana argachuu kootti baay'een isinitti gammada, baay'een isin galateeffadha. Waaqayyo Gooftaan immoo carraa kanaan namoota baay'eetti sagalee isaa hin dubbata jedheen abdadha. Kanaaf Waaqayyo itti sabantii waa qabanee ergaa isaa akka nu erguuf gabaabaatti Waaqayyoon walii wajjin kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuutti walii wajjin darbina. Waaqayyoon walii wajjiniin kadhanna. Alfaadhaaf Omeegaa mootii waaqaaf lafaa jiraataa bara hundumaa bara geeddartee ofii keetti kan hin geeddaramne, alas geeddartee ofii kan hin geeddaramne Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisihaaq, Waaqa Yaaqoob, karaa ilma kee karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqa koof Waaqa obboloota koo inni taate haala mijatu haala hin mijanne hedduu keessatti nu gargaarte jiraannee gaarummaa kee akka himnuuf balbala guddaa kana waan nu banteef si galateeffannaa. Irra waaqaaf irra lafaa irratti dabalee daddabalee maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Yaa Waaqayyoo hiriyoottan keenya carraa argatanitti waan foon isaanii gammachiisu, waan miira isaanii gammachiisu kan hojjetan baay'eetu jira. Anii fi obboloonni koo immoo karaa carraa arganne kanaan dhugaa sagalee kee akka walitti dubbannuuf balbala guddaa kana situ nu bane. Abboonni keenya baay'een balbala banamaa kana hin arganne. Anii fi obboloonni koo garuu balbala banamaa kana arganne. Sagalee kee addunyaa burjaajaa kana irratti akka dubbannuuf balbala kana nu bante. Dabalee daddabalee maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Yaa Waaqayyo si galateeffata. Akkati gara keenya dhumneef, akkati nutti dubbanneef yaa Waaqayyo cubbuun akka si hin daangeessineef fuula kee irratti qalbii keenya geeddarannaa. Araara keessa dhuma hin qabne natti nu milladhu. Araara argachuu keenya kan hin barbaanne inni hamaan sun diyaabiloos hadheessaa obbolootaa jedhamee inni waamame fagoo dhiyoo dhaabatee kaaba kibba dhaabatee yaa Waaqayyo kan nu ari'atu kan nu lolu maqaa gooftaa Yesuusiin sa'aatii kanaa jalqabee raawwatee kan dhahame haa ta'u. Duumessa kanarraa lafa kanarraa lafa kana jala hojii seexanaa raawwatee kan diigame haa ta'u. Yaa Waaqayyo sagaleen kee akkuma dubbatu sagalee isaa ergee isaan fayyisee boolla du'aa keessaa isaan baase jedhamee dhaamee jira. Sa'aatii kana sagalee kee ergee nutti dubbadhu. Boolla du'aa keessaa nu baase. Waaqayyo dadhabaa nama kee sagalee kee yeroon dubbadhu ergaati laphee koorra keessi amanamummaan akka hin dubbadhuuf na gargaari. Itti dabalee guyyaa dhumaa firdiin akkanatti hin dabalamne irraa hir'isee jireenya koorraa akka hin hir'anneef ati arraba koo eegi. Waan ati dubbachuu barbaanne arraba koorra dhufin. Waan ati dubbachuu barbaadde immoo arraba koorra dhufu. Hamma dhumaatti nu wajjin ta'i. Maqaa ilma kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ani maqaan koo Abdii Gammachuun jedhama. Kanan jiraadhu biyya Itoophiyaa keessaa naannoo Finfinnee magaalaa Buraayyuu. Hojiin koo tikseedha yookaan paastariidha jechuudha. Hojii wangeelaan hojjedha. Kanaaf har'aa guyyaa har'aa kana sagalee Waaqayyoo wanta furru Waaqayyoo laphee koorratti jabeesse waliin qooddanna jedheen carraan argadhe kanatti dhimma bahee dhufee jira. Sagalee Waaqayyoo keessaa kutaa Macaafa Qulqulluu iddoo tokko dubbifanneetu saboodee walii wajjiniin dubbii Waaqayyoo ilaalla. Nan dubbisa sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Macaafa Arfannaa Boqonnaa 92 lakkoofsa 12 kaasee dubbisa. Namni qajeelaan akka mukameetti biqilee hin tolaa, akka gaattiraa Libaanoonis ol hin guddata. Isaan akka biqiltuu mana Waaqayyoo keessa dhaabamanii oobdii gooftaa keenyaa keessatti lalisu. Dulluma keessayyuu ija hin godhatu. Isaan yeroo hundumaa jiidha qabu.
illalisu kun qajeelina waaqayyoo inima inni kattaa kootii isa birammoo jallinni hin jiruwedha. Egaa waa'ee macaa faarfannaa yeroo biraa ilaaluu dandeenya irratti dubbachuu dandeenya. Macaa faarfannaa kana keessatti namoonni qooda fudhatan hedduutu jiru. Ilmaan qorayi daawwitis qooda keessatti fudhateera. Kutaa kana irratti kan dubbatu daawwit gaafa haasa'u namni qajeelaan jedheetu waa'ee qajeelummaa dubbata. Namni qajeelaan akka mukameettii biqilee hin tolaa akka gaattiraa libaanoonis ol hin guddata jedheetu waa'ee qajeelinaa haasa'a. Anis carraan argadhe kanaani sagalee waaqayyoo gatii qajeelummaa mata duree jedhu irrattan yeroo gabaabaa dubbii waaqayyoo dubbadhaa. Egaa sagalee kanarraa akka arginu sagalee waaqayyoo waa'ee qajeelummaa gaafa dubbatu macaa faarfannaa boqonnaa tokko irrattis waa'ee qajeelinaa akkana jedhee dubbata. Namni akka warra gorsa jallootaatti hin deddeebine karaa cubbamoonni irraa adeemanirra kan hin ejjenne warra gaisanii wajjin tarree kan hin teenye gammachuu qaba. Qooda kanaa isa gammadu kanatti seerri waaqayyoo hin tolaa. Innoo halkaniif guyyaa waa'ee seera waaqayyoo hin yaada. Inni akka muka bishaan yaa'aa qarqara dhaabame yeroo yerootti ija kennu baalli isaas gogee hin harcaaneeti. Wanti inni hojjetu hundinuus waliin qixxaataa fi'edha. Macaa faarfannaa boqonnaa 91 irraa waa'ee qajeelummaa gaafa haasa'u namni qajeelaan akka mukameettii biqilee hin tolaa'edha. Bara nuti keessa jiraannu kana keessa bara iddoo baay'eetti waa'een qajeelummaa haasa'amuu dhiise. Iddoo hedduutti waa'ee jallinaa yeroo namni koratu yeroo namni wal ajjeesuu wal balleessuu sabaan wal qooduu lagaan wal qooduudhaan guute keessa jirra addunyaa akkasii keessa jirra. Kanaaf waaqayyo yeroo kana qajeelummaatti akka nu deemnu barbaade waa'ee qajeelummaa akka nu wal yaadachiifnuuf ergaa kana nuuf erge. Kanaaf qajeelummaan gatii guddaa qaba. Qajeelummaan gatii akkamii akka inni qabu sagalee waaqayyoo irraa walitti argisiifna. Egaa daawwiti gaafa dubbatu namni qajeelaan akka mukameetti biqila hin tolaa'edha. Bara nuti keessa jiraannu kana keessa abalufaan jalina hojjetanii milkaa'anii abalufaan jalina hojjetanii gamoo akkasii qabu konkolaataa akkasii qabu hidhee yeroo namni jalinatti wal kakaase keessa jirra. Har'a garuu sagalee waaqayyoo kanarra dhaabadheen gatii qajeelummaa isinitti argisiisa. Qajeelummaatu laga nama ceesisa malee jallinni laga nama hin ceesisu. Jireenyi jallootaa akka biqiltuu ganama argamee booddee dhabamu akka inni ta'e sagalee waaqayyoo bareechee dubbata. Kanaaf daawwiti namni qajeelaan akka mukameetti biqilee hin tolaa akka gaattiraa libaanoon oliin guddate bara namni jallinatti qorate bara namni waan jallaa hojjechuu murteeffate kana keessan ergaa kana isinitti hima. Ilaa dhaggeeffadhaa sagalee kana kan dhaggeeffattan waaqayyo gooftaan maccaa jalloota hidda isaanii lakkaa'ee hin adaba. Milkiyaas boqonnaa 4 irratti gaafa laallu akkana jedha guyyaan waaqayyoo hin dhufeedha. Sagalee kana yoo naqee dubbise nan jaalladha. Natti tola yeroo kootti dhimma bahuudhaaf. Milkiyaas boqonnaa 4 irraa akka jedha sagalichi lakkoofsa 1 kaasee dubbise boqonnaa 4 waaqayyo gooftaan maccaa kunoo guyyaan akka iddoo ibiddaa gubu hin dhufa. Yommus warri koortuuniif warri hamaa hojjetan hundinuu akka cidii hin ta'u guyyaan dhufu sun isaan hin guba hidda yookiis damee isaaniif hin hambisu. Isin warra maqaa koo sodaattaniif garuu aduun qajeelummaa inni qarrisaa fayyina of keessaa qabu isiniif hin baa'edha. Akka jabbii goorana keessaa bahees gadi baatanii hin burraaqxu'edha. Jallootaaf qajeelota gargar fuudheetu iddoo lama kaa'ee argisiisa. Kutaan kun immoo warra jallootaaf hidda yookiis damee isaaniif hin hambisu guyyaan dhufu suniidha. Kanaaf waaqayyo gooftaan jallootatti akka inni baradu warra hamaa hojjetanitti akka inni baradu qajeelotaaf immoo waaqayyo gaarii akka inni godhu guyyaan qajeelotaaf akka inni dhufutu sagalee waaqayyoo dubbata. Daawwiti gaafa faarfannaa kana irratti boqonnaa 92 lakkoofsa 12 kaafnee gaafa ilaalu namni qajeelaan akka mukameettii biqilan tolaa akka gaattiraa libaanoonis oliin guddateedha. Kanaaf sagalee waaqayyoo kanarraa gatii qajeelummaa walii wajjin ilaalla. Gatiin qajeelummaa kun maali? Qajeelummaan maal lamaaf godha? Qajeelummaan kun maal lamaaf godha? Isa jedhu walii wajjin ilaalla. Qajeelummaan isa jalqabaa qajeelummaan kun kan inni namaaf godhu ija namatti godha. Sagalee waaqayyoo macaa faarfannaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaane yoo ilaalle isaan akka muka bishaan bukkee dhaabatee yeroo hundumaa lalisuuti. Qajeelonni hin lalisu. Ilaa isinitti hima. Namoonni sagalee kana dhaggeeffatan jallootatu lalisa miti. Warra hamaa hojjetantu lalisa miti. Warra wal balleessantu lalisa miti. Qajeelotni hin lalisu. Warri waan qajeelaa hojjetan, warri waan qajeelaadhaaf gatii kaffalan hin lalisu. Akka maali? Akka muka bishaan qarqara jiru yeroo hundumaa baalli isaa gogee hin harcaaneeti isaan
ija godatu warri qajeelun kristiyaanu tobbolota ko carraa kan ergattanii karaa kristiyaan miidiyaa ergaa kana kan dhaggeeffattan dhagaa waaqayyo gooftaan maccaa warra qajeelota akka isaan lalisaniin godha akka isaan ija godhataniin godha yeroon itti baalli jalloota irraa harca'uun dhufa yeroo itti waaqayyo gatii qajeelummaa kanfaluun dhufa yeroo itti waaqayyo qajeelotatti ija godhuun dhufa hin godhiyoominaa bara namni waliin dha'ee milkaa'edhan jedhinaa warri waliin dhahan lafa ga'anii dhaabatan qabu warri waliin rukutan lafa ga'anii dhaabatan qabu misiraachoo warri waan qajeelaa warri waan gaarii hojjetan waaqayyo gooftaan ija isaanitti godha ija godhatu bara namni waan godhu wallaale kana keessa bara namatti guyyaan dukkanaa'e keessa dhaabadhaa gooftaa egaa dhaabadhaa waan qajeelaa hojjedhaa waaqayyo gooftaan maccaa ija isinitti godha warri waan qajeelaa hojjetan ija godhatu. Ija godhanna yoo waan gaarii hojjen yoo waan qajeelaa hojjen ija godhanna kanaaf sagalee kanaa wajjin kana deemu dubbiin waaqayyo wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Samaatiyoos barreesse boqonnaa shan gubbaatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa lallaba jalqabu sagalee kana jedhuun jalqaba boqonnaa shan lakkoofsa tokkoo kaasee nan dubbisa akkana jedha Yesuus namoota baay'ee sana argee gaaratti ol ba'ee. Erga inni taa'ees bartoonni isaa gara isaatti walitti qabaman inni barsiisuma kanaan afaan isaa saaqqate karaa fuuratti hiyyeessota warri taa'anii gammadan mootummaan waaqayyoo kan isaaniiti warri garaan isaanii gaddee gammadan isaan jajjabina hin argatu warri garraamina gammadan isaan biyya sabdachiifame hin argatu warri waan qajeelaa akka midhaanii beelaan akka bishaanii dheebotan gammadan isaan geessifachuuf jiruedha warri maal dheebotan waan qajeelaa akka bishaanii kan dheebotan. Akka midhaanii kan beelaan maaloo waan qajeelaa dheebuun koof dheebuun keessa maa'in maal dheebochaa irra nuyi walajjeessuu dheebochaa irra moo nama balleessuu dheebochaa irra moo karaa itti nama kan biraa miinuu dheebochaa irra moo waan qajeelaa dheebochaa irra dheebuun koof dheebuun keessan maali maal dheebochaa irra tabboleettii koo maal dheebochaa irra tabboleessa koo harra of ilaali ofin ilaalaa of ilaalaa gadi isin irratti haasa'uu koo miti anis ofin ilaalaa isinis of ilaalaa. Dheebuun koof dheebuun keessan maa'in maal dheebochaa jirta dheebuun kee waan biyya lafaati moo dheebuun kee waan darbu kana moo maal dheebochaa jirra warri waan qajeelaa akka midhaanii beelaan akka bishaanii dheebotan geessifachuuf jiru namni baay'een bara nu keessa jirru kanaa qilleensaa bootaa deema hin fiiga bira ga'een beeku yoo manachi gaa'ira hin sassata maaliif lafa gahaanne ga'uu dadhabnee tariin waan nu dheebonneetu waan qajeelaa miti ilaata. Waan nu beelofneetu waan qajeelaa miti ilaata tarii waan biraa dheebonne ilaata gara gooftaa kana kan dhufne baay'een keenya inni kaan fayyina foonii barbaacha dhufe inni kaan mana gaalchaa ijaarrachuuf dhufe abaluu erga peentee ta'ee jireenyi darbee fi erga peentee ta'ee waan gaarii argatee dheetu baay'een namaa gara gooftaa kana dhufe fayyinni nuun gallee ilaata waan qajeelaan kanaaf nurkaa badee ilaata dheebuun koof dheebuun keessan kanaaf waan biraa ta'e ilaata. Harroo fayyilaan lubbaloota koo seexanatu jedhama seexanatu nama tokkoon yoo dhuftee sirbite yoo dhuftee waan nu hojjennu hojjette yoo nama ajjeefte yoo nama balleessite bashannantee jiraatta jennaan gara waan sanaa dhaqe namichi gaafa ni dhaqee mana daansii dhaqee sirbee xuuxee waan biyya lafaa hojjechuutti ka'u gammachuun dhibe maalii kan nu walii galle hoo hin gammaddaa hin bashannantaa. Jettanii na fiddanii attameennaan inni mastaa waaqayyaadha inni beessisa malee beessisa keenya malee hojiin keenya gubuudha balleessuudha hin soba seetan sobeessi hawwata malee gaafa tirattu hin jiru haadhoo koo yoo eeggiteen bashannanta yoo dhuddeen bashannanta siin jedhee si goomsa malee si goomsa hin gooyyoominarra sitti himaa balbala waaqoo naamane kanaan yoo eeggite baay'ee milkoofta siin jedhee yoo waliin dhoofte baay'ee milkoofta siin jedhee si goomsa inni beessisa inni mastaa waaqayyaadha of ilaali gooftaa eegi dhaabadhu. Namoonni tokko tokko amma yoomittan dhaabaddee waaqayyoon eegeen waaqayyoon tabdiin hin kutatamu arbuu isaa kan eeggatee jasaa nyaata gooftaa isaa kan eeggateen ulfaate jedhamee caafamee jira dubbii waaqayyoorra dhaabaddaa gooftaa eegaa eebuun keessan waan qajeelaa haa ta'u mucaan tokko naannoo nutti dhaladheetti akkanadha gaafan guddadhe warra ollaa kootii kana gaafan akka baluufaa ta'e nan ajjeesedhee utuu dhaadatu gaafa guddatu. Ofirarraa seedhumisaa namni nama ajjeesuudhaaf koratu namni nama boolla qotu ofiilita boolla namaan qotin
Bolla namaan kotin imbeetu abbaata waalam kanaaf waan qajeelaa uwwi waan qajeelaa deebat warri waan qajeelaa akka minaanii beelaan akka bishaanii deebatan geessifachuuf jira irra dubbii waaqayyo geessifachuuf jira namatti tola dubbiin kun warri waan qajeelaa akka minaanii beelaan akka bishaanii deebatan agammadan isaan geessifachuuf jiru warri namaaf waan agammadan isaan hoo hin argatu warri yaanni garaa isaanii qullaa agammadan isaan waaqayyoon hin argu warri garaa qullaa qaban waaqayyoon argu waliin naanii waaqayyoon arguun hin jiru egaa gatiin qajeelummaa ni lammaffaan qajeelummaan kan inni namaaf godhu ni jalqabaa ija namatti godhan isiniin jedhe lammaffaa irratti rakkina keessaa nama baasa qajeelummaatu rakkina keessaa nama baasa namaan maalii waliin dhooftee yoottanii obsee waaqayyoon eegee dadhabee nama tokkotu maa inni hojiin keedee nagaafate anaan hojii waaqayyoon hojjedhaa. Innaan tajaajila malee hojii biraan qabdu innaan hin qabu hojii waaqayyoon hojjedhaa innaan yaabbaleessa koo hin goominii jedhe anaan hin goominii waaqa waaqattee hin goominii eessaa dhuftaatti innaan mana ni ijaarrachaa irra iddoo akkasiitii naan jedhe innaan baga waaqayyoo si gargaare innaan waaqayyo mootummaa isaanuu kenna malee isa lafarraa waliin dhoofnee majaarrannaa jedhe nama afaan guutee keedee haasaa maqaa namaa miidiyaa irratti dhahuun barbaachisaa miti maal isiniin jechuun barbaade. Waliin dhahee ijaarrachuu barbaada. Ingoominnaan jedheetu chaalenjii na gochuu barbaada. Wayini isinitti hima. Gowwaataa waaqayyoof hojjedhaa. Yeroon akka jedhu hojiin gaarii bitachuu goomiti. Hojjechuun gaariidha. Tattaafachuun gaariidha. Balbala banamaa arganne jijjiiramne hindaa'uuf namni quba nutti qabuun irra hin jiraatu. Ijoolleen waaqayyoo warra waan hundumaa beekaniidha. Ijoolleen qoree yeroo beeku irra dubbii waaqayyoo beekuun socho'uun barachuun. Ijoollee waaqayyoo gajjallaa namaa miti gararraadha malee. Daaneel faan. Meeshaa qabdanee goofaan Shaadraak faan biyya keessa jiranitti dhiibbaa warra uumaniidha. Yoo hojjenne dhiibbaa uumuun irra jiraata. Tajaajila duwwaa isiniin jechuu koo miti yaadi koo na hubattoodhee yaada. Hojii waaqayyoo hojjechaa yeroon isinii mijatu taanaan yoo barattan yoo dubbiftan yoo hojjettan rakkina hin qabu. Garuu maal jechuun barbaada? Waliin dhahaa jechuu koo miti. Waaqayyoo hojjedhaa jedhe namaan. Dhala namaatiif hojiin bu'aa cimbuu miti hojiin kana beekuutu nurra jiraata. Kana beekuun dura jiraata. Jannata keessa hojiin jira. Hojiin qaqqajeelchuun tottolchuun jannatuma keessa jira. Ifama maalli isinii itti himuu barbaadeetani. Hojiin gaariidha. Garuu waliin dhahanii miti. Waliin rukutanii miti. Qajeelummaadhaan jiraatanii hin danda'ama. Sagalee waaqayyoo irraa macaafa arfannaa boqonnaa 34 irraa ija akka namatti godhu waaqayyoon sodaachuun qajeelummaan akka ija namatti godhu dubbata. Dubbii sagalee waaqayyoo kanarraa akkana jedha qajeelummaan ija namatti godhan akka jedha iji waaqayyoo gara warra qajeelotaa hin ilaalu gurri isaas gara iyyasaanii dhaggeeffatu gara eewu gara warra qajeelotaa gara warra boolla namaa gotanii ilaala miti waaqayyo gara warra nama jeesu barbaadan ilaala miti waaqayyo gara warra waliin dhaan ilaala miti waaqayyo gara warra qajeelotaa ilaala warra garaa qajeelaa qaban. Iji waaqayyoo gara warra qajeelotaa ilaala. Gurri isaas gara isaanii dhaggeeffata. Warra hamaa hojjetan garuu seenaa isaanii lafarraa balleessuudhaan waaqayyo nyaara isaaniitti hin guuru. Yeroo warri qajeelonni gara isaatti iyyan waaqayyoo hin dhagaa inni rakkina isaanii hundumaa keessaa isaanii baase. Waaqayyoo warra qajeelota rakkina keessaa butee baase. Qajeelummaan gatii akkasii qaba. Kanaaf gatii kaffalaati. Qajeelummaadhaan jiraadhaa. Ol galtanii gadi baatanii waan qajeelaa hojjedhaa. Waan waaqayyootu tolu hojjedhaa. Bara koof bara keessanii afaanii waaqayyootti dhiyaannee garaadhaan waaqayyo irraa fagaanne. Waaqayyootti dhiyaannu qajeelummaatti jiraannu rakkina isaanii hundumaa keessa. Gararraadhaan immoo maal jedha isinitti fakkaata? Lakkoofsa 7:34 kanarraa ergamaan waaqayyoo naannoo warra waaqayyoo sodaatanii buufata inni isaanii oolcha jedha. Ergamaan waaqayyoo akkas eegu yoo barbaadu waaqayyoon sodaatu namni waaqayyoon sodaatu qajeelaadha. Waaqayyoon sodaachuun gaariidha. Barammaa kana waaqayyoon sodaachuutu keessa namaatii bade. Ni sadaffaan beela nama oolcha. Attamitti? Waaqayyoon sodaachuun moo eeyyee macaa fakkeenyaa boqonnaa 13:25 irraa akkana jedha.
Namni kajela nama kufutinyat. Namni jalangaru imbela. Namni kajela nama kufutinyat. Warra wali nan nama kufutinyat amit. Warra wana mawajitan nama kufutinyat amit. Namni kajela nama kufutinyat. Hamma kufutinyat cumar bandewate. Kajelu mati jirat. Wan waka yonga maci sojet. Kara waka yonga den debi. Wan waka tutolo jet. Ega. Yowat oj arranuken. Segala kerana fakatun wanita dia bina. Wah ingkar jenumba hamba tiga nanti bersifat menum, dua bata menum, lalu bata menum. Yo cerrar kene, balik ni oli ojiri ni alu wah ingkar jenumba. Wah kau mau cerrar nuf kene deh nampet. Ega harra mekan kenyat tu, jirenya kajela jira cajir. Oh hilal. Malim je je teh berike. Malim ni ane kerage sifat curat nampet. Malim upan nenu rabar nenu di deh. Malim fin neka kaburat nampet. Malif karato kobelan karato ko siasan karato ko rakine dedati jirengi nu thandai thari kharaka jelumba ke dimne lat malif nur khabur jaje furdu wal da kristan ar khajra biyaf naga kan fidu jijira ma kan fidu nui thari nu tuka jelumba di selat thari nu bela jira lat rakine kun thari nu tuka ya daga rakenya du kanu celat thari nu tu soda wa kayo ke sabelat Tari nu tul fina waka yo ti buelat. Tari nu tuka jelu mari selat. Yana tani dubartini abba mana shori like fate du eba chamo to tabo ko nafra. Abba mana ko akan nu waka yo sada to ti be te tel sai nate. Nama ka jela ture. Hida tira ture. Liki tira ture. Nama ka jela ture. Gargara mutu sira irata. Mari nasi gargara de nami waka yo. Nami waka yo ajelu malal ci sedwe jollesa ani bisiro malal ci sayra lata manake jabiya ke alota malal ci sayra aloni malurra dalaira waka yo sodachu nurra dalaira mo addeguma nurra dalaira namo tabaye gafa tisitani dubiftani abaluni lale ndo gogore tari sababi do gogore na mati mon sababi de buna matilat khara ko tin namo tabe ka dugara waka yo tidebe nailale mo namo me ka dugubati ofani lala ofa ilallu waqayyo sadageñe nu fa ebbisu ebbifama tolega sagale sha sanuttu dubbate waqayyo galanna ta'u ega yo waqayyo nu gargare sagale kana tifuni oli ojin ilalla la fajirtanit jirenya ke san ilalun jaba chungarida furenkeñe yesus kristos debe nufa akamma kana tinafu wadunum tu inchalalama wantunum tu hindarba sendabarre motumma sat waqayyo nu ayadatu ebbifama Berkesan jirin jirin sana ibu famu ya rogari kabada.